baay'ee rifadhee san booda bakka gisa nutti himte egaa seetiyyoo ollaan irraa ni baate. Wallaahi rifachuu keetu na gaddisiise akka malee maaliif? No ibiddaan gubachuu keenya sadarkaa ishee karaa baay'een illee ni argatte eeganii jette rabbiin akkanuma si ajjeesma kabbaar no bichaa baga rabbi si oolche maraafu rabbi shahidummaatiin jette rabbi si haa qeebalu sadarkaa shahidummaa si haa kennu. Amiin. Maaltu Amiin. Indi nama dhibba lama keessaa bar shugguxi qofatu shugguxii fi mucaa takkee nu jette isaa. Hiikmaa fi isii qofattu masgida keessatti tafi masgida keessatti qoy ibiddi wayii ka'eessaa. Yoom? Harramoo? Har'a. Leeyli irratti leeyli marratti meereef tana. Yoomiin Harramoo? Namni kun martoo achi hin turre keessaan online irraa ga'amaa. Gaaruuf hin turre. Afaa ture malee anu dhageen. Shugguxii bakka nuuf ta'e. Allah baga rabbi Shahidummaan jedhee ibiddi ka'ee namni martuu haga namtichi salaachisu illee ni ba'a isiin ofirraa salaatti. La ilaha illallah. Habibti ya baga rabbi si baase ya. Dhiirrilleen bahee Araan kolfina. namni martuu bahee isii mucaa takka bichaan masgida. Na baasta bar wallaahi laazim. Ara takkitti oromoo baga rabbi si baase. ittiin balaan hin qunnamtu. Ibidda jechuun waan qalliitii miti. Wallahi baga rabbi si baase lubbuu teessa lubbuu nama baga waraabaa. rabbi si hambiseen si jedha shimaa kiyyee. Isumara iyyuu baga rabbi baase. Amiin. Aboo maki Rabbi si eegu bakka deemtetti bakka teessetti. Gaafuma rabbi. Amirii jabaatee hunda isaa robbiin siif halaafisu. Balaa bu'u balaa bu'iiru balaa deemeetti dhufu robbi sirraa fuudha. Ija keenya ija Dhaamsanii reeffoo yoo masjiida akkasuma dhugatee jira. Laa waanuma jechuun qabatu dilasiisanii miti namni keenya ni beeytanii waanuma xiqqoo takka jee guddisaa aaree aaruma funyaaniin aara dhagee malee ibidda akkasii qabatee illee harkine yaani. Maal ture sila maal ture? Malee waan guddaa. Kaaraba kontaaktii ture moo maal ture? Elektirikii kontakti godhee ta'a yaa. Salaatanii jilba qabatanii afaan. Baga rabbi si hambise. Hamidaa eeganii sheetichi kutee jira. Baga rabbi si baase caalaa waan hundaayyuu. Annaan rabbi baasuudha. Wallahi. Guys, copy link taaptaa godhuu dhaabatu. Shugguxii keenya baga rabbi nuuf si hambise. Wallah arriifta rifadhee fatiin naas naannaa. Fatiin nama taatan qabu. Maal gattee si moobaayila bichaa fudhattee fiigichaan mana galte. Samboora akka jeegnummaa gootaa sitti taasifte kolfaannaa jeesture. Fatittu fiigee garee lukaa. Kophee isi kun uffatee makiyaa qabatee galee kophee isi nama hundaan miila qullaa fiige isiinis warra miila qullaa malatti galee kophee isiitii fi jaajaa isiitii deemu. Jaajaa kophee makii ittuu qabatee galee. Nama baay'ee tafe achi keessatti nama baay'ee tafe. Lama bicha tafe masgida keessatti. Wayyoo. Obboleessuma tokkicha san kuna dura dhufee itti laata. Dhugaa qabdi lubbuun deemoo darbiteen deebitu. Maakii kana galmeessi yaa galmeessi na irratti galmeessi. Galmaa'uu qaba malee wanni kun deefamu iyyuu hin Dhugaa qabu. rabbii galmeessi. Mudannoo guddaadha beektaa dhugaa dubbatu. Jiru baay'ee nama dhiba. Viidiyoo waraabamee jireetti yooma akka nu gadhiistu hin beeku. Viidiyoo isheen dhifamu dhugaa. Fati. Maashaallah. Siluma gaafa shugguxeen ilaallee shugguxeen. Ani waa hunda caala warra fiigeellee warra waan hin beekneef namni fiige hundaa isaan waan hin beekne namni hedduu Oromoonis Arabeenis hundi fiige garuu waan hin beekneef kana kofalchiisee fatiidha namadii jirti na harkistee sanboodaanii ishee masalaati eegan dawalee fi eessa jirtee nama hundatti himtee asliidha namni isin dawalee himne maakii masgida keessa shahidee ta'uu deemti isaanii. Khaybitti kalau isti abati salati ambe jadi namni himte namni hundi Akkas kennaan maal yaadadha beektaas akkas kennaan waa wayii yaadadha beekta biyyaa nama jiru kanatti
Hiriyaan kee tokko ijoollee Eertiraa tana jaalata sii galee dubartii Eertiraa wayii jaalata. Akka malee wal jaalatan beeka. Fuutee beeta kiristaanii fiddee beeta mucattiin callisee si waliin dhaqa sii galee beeta kiristaanii waliin deeme sii galee kunoo waliin deemanii sii galee jarri wayita akka nama sagaduu ta'anii miti argitee wayita isaan sagadan. Warri Ortodoksii. Mucaan argee hin beeku waan kana irraa hin beeku. Lama sadi akkasa waliin jedhee sii galee miti mucaa itti ulfaate sii galee suutuma shanimaa caammaa ofii fudhatee beektaa mucaan baafatee inni fiigichaan ba'e achi keessa. Waa sayyaa dhaddee sii galee. Mucayyoolleen akkasa. Ambari Fatihaan fiidee ala baatee malee na fakkaati malee waan miila qullaa mana galtee natti hin fakkaanne kiseen dabaloo habiibti siya ambeetiin jira wannummaan shahideen tajee ibiddaan gubadhuuf hin jiru nageetti Obboleessa kiyya amaanaa isumaan na dura dhufe jette Fatiyaan kolfaan ajjeestu. Ayitti diraamanyaadha barishaan. Okay, Maaki. Socha keessa hin bahin namni si dabalee hin jiru namni si dabalee si gaafate isheen jara asirratti fayyada wal deemte namni si gaafate hin jiru. No, an silkiin kaasniree silsalaata tun ture namni hedduun bilbilee ture iskool arge. Ammallee rabbi si fayyada balu wallaahi maashaallah. Waaw wallah maashaallah imaana qabda rabbiin imaana guddaa malee dabalee si fakkan. Wallahi du'aa godhaaf maakeetana. Maaliif beektaa ooma fedhe yoo soo ibiddaa mitiitii gara naa fi gara siinillee qabate si galee lubbuun namaa hin baatu maaliif beektaa. Wayni dhalaan tun Si galee waan rabbiin imaana wallahi imaana osoliyyuu si galee imaana tokko kuruu namni baay'een bakatee fiigee ba'ee achi keessa. Sagalee dhalaan tun iyyiti oh my goodness masgiida bar masgiida afooshaa godhani sargii godhan sargiidhaan taaziyaa maal jette dhalaan arabaa tallaa hawla walaa bara arabni sodaatti bara arabni wanna haa kollu Baay'ee sodaatu dhugaa. Wani bari isaanii sirri sodaatanii waan. inni sodaatti. Akka kennaa miti. Yaa. Haramni aarree iyyiti bara aarree keessa deebinan. ruuzaan masgiin mana nyaataa godhan masgida maaliif namni akkamii furaa kana gisee furan makriiba deeman amma fakkeenyaaf nuti duraan akkasii deemna ishaayii gisee deemnu nyaata bunas qabannee nyaata waan hunda qabannee deemna achumatti ishaayii salaannee nyaata nyaannaa achumatti taraayii salaannee nyaata nyaannaa sanbooda salaatullee itti fufnee sanbooda salleelatul qadri eega salaannee booda sa'a meeqa hanqa sa'a shan masgida ta'an waan qabatanii deeman hunda laal gisee fiigan gannaqanii magaalaa Oh my god. Masgiduma keessa naqanii. Arabni irraan gortu barri watta eeggatu hin beektu jechuudha. Waan akka lubbuu kan itti rufnaa. Araa isaanii bari qal'aal waan sodaatanii. Anaaf miiciyyoo qofaa hin fiiginii miti nam lama qofaa namaaf si qofaa. Sanbooda hay maaliif hin fiiginaati jennaan. Andi manni fiida jeensi eeguu ture isinis eeguun ture. Wallaahi ani duraanis karaa keerra duun barbaadan du'ee jeetuma malee ani salaata cabsee waan fedhe dhufa malee osoo abdiin irra qabanaa salaata cabseetuma hin deemuun jeen. Kuni achuudha. Maashaallah rabbi sirraa jaalata habiibti. No ani waa wallaahi amma qofa osoo if durumaafu salaata irratti yoo ilmoo daa'imni karaa ibiddaa fa'aa deemu jiraate salaata cabsee ibiddarraa yoo qabe malee wanna fedhe yoo namni nyatu yoo salaata xiyyeeffadheetiin sanbooda nama sanillee waltuma malee wanni hin godhu. Garuu no ajaa'iban eega fiiganii utaalanii dhufan booda anaaf yoon maaliif gisee inni haasoo dhufanii warra koreetu jira warree koree usaa sagalee keessan xiqqeessaa jiru dhufanii jaan micoon namatti maal jetteetiin ifiifu salaata cabsitee ala dhaabbattee fiideen salaannee fixannee wannummaa gosa hin jettu gosa hin jette hin jette amma sitti mul'ate inni usaan hin jette masgiida isaanuma salaata cabsanii fiiganii. Imaamni illee fiigee ba'e. Imaamni wallaahi laazim imaamni nama fiiguuf miti imaamu sallaan warri biyya tanaa toohida waan taaneef nuti sheekticha sheekticha hedduu jaalatamu akkatti gaardii qabu nama isa eegu si galee
ajjeesuuf illee barbaadamaa ture. Rakkoo yoo jiraate gisee hedduu hidhama jechuudha. Sheeka jabaa guddaadha. Bari jilba qabanneeti samii Allahu bilhamda hin jenne bar jilbumarratti masgiin sagaleen isaa dhabamte. Eddaa namaatu osoo salaata akka muruuf ol fuudhanii deeman warri dhiiraa achi nu hime. Ijoollee egaa alatti ol arkine salaata ni cabseessa moo sheekni maaliif useena ummataatu baaseen sigale akka salaasatti No barsila akkasumatti gadi bu'ee tineessoduu jibu'ee salaamata baafachuu qabaa ture. Akkasuma gadi bu'ee Salaamata baafachuufi gisima san yaa boodatti deemuu hin danda'ama sigalee wanna lubbuu. Yoo dhiibuu yoo dhiise yoo dhaabii mara sanaa ta'uu qaba dhaabbii irratti iyyuu na Egaa ta'e akkasitti dhiisanii jidduudhaan salaataa jiran fi keessaa Arima guddaa hedduu jaalatamuu hedduu hedduu sagaleen isaa gisee du'aa'ii godhufaa namni hin boonye hin jiru masgida san keessatti hedduu sagalee qabaa hedduu du'aa'ii godhaa nama gaariidha. Garuu arabni homaa waliin hin jetta soo nama keenya qabatu gaa nama jaalatu kana qabee osoo nama keenyaa masgida keessa hin osoo nama kennate amma waliin innas foggorte sii galee. Sila rambu'anii bara soo nama kennate sheeka kenna soo ta'e jechuudha. Ara isaan homaa waliin hin jirani bare bakka kanaa kanatti wal deeggafanii. Yoo fedhan balleessa nama waliin jedhani. Yaa bakka kanaa kanatti wal deeggaran hedduu. Maakishaa. Wayyee. Ati obboleessa irratti kan qabdaa obboleessa dhiiraa. Ni qabu. Gaama egaa. Maaliif na gaafatte? Dhugaa rabbi fi si gaafate siin waan si gaafate. Waan si gaafate waan si hima wallaahi na hima waan si gaafate. Akkamatti gaaffii akkamiin na gaafatte maalirraa No. Itti siif gammaduuf malee waan tokko itti siif fadhu miti natti himi. Ni qaba obboleessa xiqqaadhee. Maaliif waan inni gootummaatti kana waan jaalladheeffanne obboleessa dhiiraa gabaachuu keessa gaafadhe wanta biraa. Ni qaba obboleessa xiqqaadhee. Maashaallah. Waggaa 11. Maashaallah. Hangafaati qoy warra. Maaliif na gaafatte? Hangafa. Sirraatiin maakii sirraatiin. Bori maa gaafatteen maakii inni min maaliif gaafatte? Kan keemaa Achi booda dhufanii.